Kennaa kiyya laalaa jirta? Yaa Rabbii, yaa Rabbii, yaa Haara Rabbii. addaan hiikaa asirratti hoo. Maali keessa? Kanuma hiikaa oole maalidha kun? Buqqeen. Ashamaa harka fuune kabajamtootaa fi jaalatamtoota maartii akkam jirtan kan biyya keessaa kan biyya alaas jirtan hundi keessanuu nagaa fayyaa keessani ani nagaa koodha galata waaqayyoo isinis baga jiraattanii ani jira galata waaqayyoo fayyaa kootanii akkam jirtanii ijoolleen madaamii kan biyya arabaa keessa jirtan kan biyya keessa jirtan kan galtanii jirtanis hundi keessanuu akkam jirtu nagaa fayyaani ani nagaa koodha galata waaqayyoo. Innaa har'a viidiyoo maal hojjechuun barbaade isinitti fakkaate hinaan jechuudha. Hinaan biraankii addaa irratti hojjechuu akka isheen biraankii yeroo midhaan tin jedhee na biratti biraankii narratti hojjette san anillee biraankii addaa irratti hojjechaa dhufe jechuudha. Innaa maalidha jechuudha. Ittiin hin himne namni hin jiru garuu ijoolleen hin jirti. Kophaa ishee jirti jechuudha. Dawwaleefiin dhufe. Innaa maalinni biraankiin kee sun yoo jettani biraankis miti akka kennaa wayiiti jechuudha. Ani immoo kennaa san kennaa biraatiin godhe jechuudha. Baay'ee olaalta sin kofalchiisa kennaan suni. Innaa ani immoo akka waan ishiin gaarii naa goote amma fakkeenyaaf chaanaala kana yuutuubii kana hojjedhuttee kana milee na kakaastee amma na jalqabsiiste ishiidha waan ta'eef amma garuu sababa san mikineeffadhee akka nu yuutuubii kiyya hojjedhu kan na taasiste waan taateef Ani immoo sababa kanaaf bakka waan akkana si kennaa addaa si biteetan jiran jedhaan jechuudha. Kennaa sun immoo kennaa wannaadha jechuudha. Buqqee wayiiti jechuudha. Isa sirriitti ashagee tanan buqqee jiidhaa wayiiti jechuudha. Akkanuma orofaan muree tanan jechuudha. Sirriitti ashagee innaa isa san immoo ishiin maalidha jettee ilaalti. Maal naa bitte ani immoo sirriitti bakka waan gaarii hojjechuu qabna amma bakka maaliif gammachuudhaan ati waan gaarii naa hojjettee akkan chaanaala kiyya hojjedheef waan gaarii waan naa yaaddeef kana hamilee naa kennite amma fakkeenyaaf ani daataadhaan waan ani hojjedhu ishiin immoo waayifaa waan qabdu waayifaa ishiitiin baay'ee waan ani hojjechaa jiru sababa san laalee tana waan kana yaade ishiinis immoo isuma jettee yaaddi sixootaa ishiin ani biteef kana immoo yoo bantu maal akka keessa agartee akkam akka taatu isinitti agarsiisa. Innaa kana isinitti agarsiisa. Amma mana jirti. Viidiyoo wayii tanaan akkanumaan waraabee tanaan viidiyoo wajjin hojjennu wayiiti jedhee tan biraa gabba'e jechuudha. Innaa kana fakkaata amma mana jirti manatti ol deebi'e jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf wanta qabu waan qabdu jechuudha. Viidiyoo waan hojjennutti waan hojjechuuf qophoofne iyyuu hin fakkaatu jechuudha ishiitti illee jechuudha. Innaa kana fakkaata hordofaa sixootaa kiyya kennaa kiyya immoo qopheesse tanaan balbala duran godhe isheen agarre roobni waan baay'ee sirriitti roobaa jiruuf gasheenis gadi hin baane buna danfisaa jirti waan ta'eef bunaaf bichaa na yaamte waan ta'eef buna dhuguudhaaf jechuudha. Innaa ani immoo kennaa kiyya balbala jalan godhee jira. Innaa hin laalla wajjumaan amma kaameraa kiyya manan godha. Bakka viidiyoo wayii tananii hojjechuu barbaada. Galata siif galchuu barbaade tanan namoota kiyya immoo dhaggeeffattoota kiyya afootti hin jedhaan jechuudha dhaggeeffadha. Ashamaa dhaggeeffattoota keenya amma kunoo mana seeneen jira. Innaa daawwadhaa jaalalaan ishiidhaaf qabu jechuudha. Innaa kana isinif kana fakkaata jechuudha. Isinitti mul'ata, isinitti nu caqasaa. Innaa hinaanii hinaaniin baay'ee guddataa guddaa narraa qabdi jechuudha. Innaa kennaa addaa jechuudha. Waan addaati naa hojjette jechuudha. Yuutuubii kiyyallee dagadhee kunoo dadhabee bakka du'etti naa kaastee amma ani waayifaa hin qabu daataadhaan minaaminan gad lakkisa ture amma waayifaa ishiitis fudhadhee akka barbaadetti liivii na seenaa akka barbaadetti waan barbaade nan hojjedha garuu amma ishii sababa kanaaf bakka anis akkaatti na gargaarti maaliif anillee waan bakka jechuun haga humna kiyyaa waan tokko maaliif ishii hin deeggarre maaliif ishii akka bakka waan an gammadeef jechuudha waan kana ibsaafii jiru jechuudha. Innaa kanaaf immoo ani immoo maalan qopheesseef jechuudha kennaa addaa qopheesseef jechuudha. Innaa kennaa san immoo yaa oduma diraamaa walirratti hojjennu oduma biraankii walirratti hojjennu immoo gizee tokko tokko gaarii wal godhuutu jira gaarii waliif yaadna jechuudha. Innaa kanaafuu kunoo jechuun maali rakkoon qabu hin jettu ishiin sun jettee mucaa ishee sossobaatti. Innaa kana fakkaataa miti waayifaa miti kanaa oluu nam namaa godhaa miti re ani immoo sanumaayyuu yaa ishii galateeffachuu galata ishiidhaaf galchuu kiyya jechuudha. Innaa kennaan ani qopheesseef immoo na fidaa fi na wajjin daawwadha. Surpriseiidha jechuudha. Ee, surprise sun. Ala gootee dhuftee waan ta'e. Du'ee kaabara maaltu na shallamamu hedhu. Harka cooftuu. Maal na shallamu? እና waan gaarii biteef jechuudha. እና gaafa YouTubeiin baname immoo na hojjete damoosni immoo kana olan godhaafi Mee jechuudha. buqqisi kaa ilaalla. እንደ ana mooshii tuffisa. Yiggaafat jedha. Hiikkafat hiikkafat. Yiggaafat. Gara waaqa jechuudha. Wanni addaa narratti hojjette. Surprise addaa narratti taa'edha. Wayyoo. Banuure? Garuu keessa Jirra jirtu. Afootti banii yaa'u. Waan ishiin daawwittee hin beeku. Dhugaa waaqayyo. Viidiyoo hojjenna jetteetuma kaameraa naaf goote. Maali viidiyoo natti na hojjettu? Silaa dheengadda prankiyyuu narratti hin hojjetin jettee viidiyoo kaasi jechaa turte jechaaniin ture. Jechaa barbaasi. Maali intala kun dhagaan? Pilaastikiidha inni. Waaqa waan addaa wayii ta'u. Ababaallee hin qaba jaran. Harka jaashawaafi. Waan biraa taanaan Harka walitti waan biraa Innaa Ani haara. Ani haaraa jechuudha. Qafoo waan naa fidde dhukkubse qafoo waayifaa waayifaa jennaan. Waayifaa kana gaare. Lakki dura kaan argitee mitiiree ani. Qafoo waayifaa. Oh. Jaalalleedha qofaa. Ababaan immoo diimaan hin jiru kaamalan godhare. Maama atillee kenna kennaa kiyya laalaa jirta? Yaa Rabbii, yaa Haara Rabbii. addaan hiika asirratti. Maali keessa? Kanuma hiikaa oole maali dhufu? Buqqeen. Wayne wayne. Witti roobtiyyuu. Maali dhabu? Ee baadee wanni ta'e meedu. Wanna qadaada qabu wayii keessa waatu keessa jira sa'e baadee baadee baadee. Ilma naa goote waa qaarra maartii natti hin galbisu. Innaa prank kiyya deeffadhee kan ishiin gaafa midhaan ishii jedhee nama na jettee jette san ani immoo kana deeffadhee laala achi siqitti agarsiisi ga'ise. Wayyoo wayyoo wayyoo, maal abboo kun jedhan. Kennaa si fidette akkam na goota. Ana akkamitti naaf jedhe. Guma maaramii jechuudha maarti. Gidaara darbati. Magaalli guutuu namicha maalidha inni? Kuni jechuudha waan qadaada qabu wayii natti fakkaate maal keessa. Ani immoo akka shakkiin beektee talaastii wayii si jira. Wayii wayii siistamiin kompiitara guutuu mucaan irratti gahu qooda. Ee waadee. Wayyoo wayyoo, biratti prank kana. Innaa naa milkaa'ee jira galatooma. Nanti nanti. Sixootaan adda immoo gaafa YouTubeiin hojjetame ishii. Nyaatta. Dhuguma maal jennee dhaabbanni. Ani shakki ababaa kanatti Waan wayyaa akka buchumaa wayii sassee malee maal keessa naa gootee naa fidde. Fidaa naa dhugaati. Dhuguma naa goota. Kun akkanatti laa waan argitee qadaaddoo qabu wayii fakkaata. Ee qadaada qabu. Buchuma wayii see waan haadhee guddaa muddame waan. Kana fakkaata hordoftoota kiyyaa waa wayittuu naa goote maartiin natti hin dhaabbitu. Viidiyoo hojjennoodhaan jirtu lammicayyoo maaluma hojjechuu itti kaayyate. Surprise akkasitti kina surprise ajaa'ibaa kana naaf qopheessite. Ani si ulfaadhu galatoomii surpriseiin kee ati naa hojjette kuni naa fidde kuni siifillee kennaan harki kee harkumaas deebi'a. Tolaa yoo hojjetan tolumaan namaa deebi'a. Taadaa ishiin illee tolaa gooteeree gaafa ishiin biraan gina irratti gootu tolaa miti anis akkasumas kan deebisee. Innaa asirratti argadheen jira ishii. Kana isiniin jenna ulfaadha. Warri hordoftoota maartii taata subscribe, share, like godhaa fi adaraa jajjabeessaa isiniin jedha. Egaa edaa edaa kanaaf wanni natti guddisti moggosaa natti guddisteeti. Innaa galatoomaa Na chacho. jajjee akka malee na jajjee sila mira yoo maa na jajjee.